Thank you for listening. Kun sagale bilisumma oromoti. Sagaleen bilisummaa Oromoo dambalii gabaabaa meetarbaandii 19:15-24 jimaataa fi dilbataa galgala sa'aatii 8:00 hanga sa'aatii 8:00 walakkaatti afaan Oromootiin roobi ammoo galgala sa'aatii 8:00 hanga sa'aatii 9:00 qophiilee dabarsuu amma jalqaba. Kun sagalee bilisummaa Oromooti. Sagalee bilisummaa Oromoo kan jirtu nageenya keenya kabajaa fulfinaa bakka jirtan maratti sinaa dhaqqabu jecha sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa qophiilee keenya guyyaa irraan isin beeksisaa keessummeessituun keessan irraan ayyaantu bulchaati. Quraandana 15:2020 jilli adda bilisummaa Oromoo miseensa gumiinsa baadda bilisummaa Oromoo ji'a bilchaanisaa ayyaanaatiin durfamu godina Shawaa Baawona Booseetti magaalaa Gufaa yookaan waajjira adda bilisummaa Oromoo banuuf gara sitti malee yaalii ajjechaa hoogganaa dhaabaa irratti taasifameen konkolaataan isaanii rukutamee irraa fudhatamu namni tokko ajjeefamu namni lamaa madaa'uun baniinsi waajjiraa sosoo hin milkaa'inafee jira. Dhimma kanarratti dursaa jira sanii kata'anii fi yaalii ajjechaa kanarratti taasifame miseensa gumiinsa baafaa adda bilisummaa Oromoo jaalkannisaa ayyaanaa dubbisnee jirra. Oduttaan sun isinii dhiyeessina. Xumura qophii keenyaatiin ammoo quraandhala 15:2020 Hawwii Hayilamaariyaam Qananii intala artistii filatamee waraanni mootummaa reebichaamaa irraan gahuun beekamaadha. Dhimmuma kanarratti sagaleen bilisummaa Oromoo hospitaala Hayaat bakka artistii Hawwiin ciistee yaalamaa jirtu deemee dubbisuuf yaalu Hawwiin dubbachuu waan hin dandeenyeef harmee ishee artistii Ilfinash Qannoo dubbisee jira. Xumura irratti simbira.